بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Riyaadu Saalihiin guyyaa 17ffaa ji'a 12ffaa bara 1443ffaa hijiraa irraa Riyaadu Saalihiin baaba hagamaffaa? Baabuma كتاب آداب السفر. Kitaaba naamusa safa imaltuu deemanii achirraa baaba Baaba 1068. Baaba. Baaba. Baaba 168ffaa irra jirra. Baabuma jirra. Baaba irra jirra. Baabni waliin dhibuu baaba 168ffaa jirra. باب آداب السير. Naamusa deemsaatti dubbannaa jedhe. Naamusa deemsa, deemsi kun naamusa qaba, seerri itti deemantu jira. Aya. والنزول. Qubannaanillee akka itti qubatan qabdan. Qubannaa gaafa si biyya takka deemtani akka itti qubatantu jira, beektan nama isin qubsisee jira. Aya. والمبيت. Ammallee bultii itti dubbannaa, yoo karaa deeman akkamitti bulan. والنوم في السفر. Ammallee rafuutti dubbannaa jedhe imaltuu keessatti. واستحباب السري سير. واستحباب jaalatamoo sayir deemsi. واستحباب السير، سير مسري. Sayir deemu. هكذا، واستحباب السير. Deemsi jaalatamaatuutti dubbannaa jedhe. والرفق بالدواب. Halkan deemu, sayiriin kun maali? أو ديم سلكني. Deemsa halkanii, halkan deemtanii beektani. سبحان الذي Warri أسرى. Xayyaaraan deemullee guyyaan deemu waa ajaa'iba. Halkan deemanii deemsa halkaniiti jechuudha. كيف؟ Surraan deemsa halkanii, sayira surra dammaa qabaasi, surra sarra surra deemsa halkanii. والرفق بالدواب. Ammallee laafuutti dubbannaa jedhe, daabbaaf waan yaabbatanii deeman, gaala haa ta'u, farda haa ta'u, waan yaabbatanii laafu. ومراعاة مصلحتها. Muraa'aatii tissuu jedhe, bakka gaarii siif taate dheechisanii tissuu, muraa'aati tissuu. وأمر من قصر. Ajajuulleetti dubbannaa jedhe, nama gabaabbate ajajuu, nama gabaabbatu jira beektanii ajajuu. في حقها. Haqa isii keessa, daabbaa ofii tana keessa nama haqa isii gabaabbate ajajuutti dubbannaa jedhe. بالقيام بحقها. Haqa baalladaa tanaatiin dhaabbatu, haqa sirraa qabdi beeku, beelladaan ta'e, gaalli kee, fardi kan kee. Jedhu dhufu jira. Wal jawaazi ni hayyamamaa jedhe, huddeellatu duubaa waa kaasu nama danda'u ka danda'u yoo beelladaa sun danda'u. وجواز الإرداف. Wajawaazi ni hayyamamaa jedhe, duubaan namni lama yaabbatu maal jedhan, huddeellatuun nama tokkochi duubaan kaatee deemuun maal jedhan, akka amma motorii maali, akkamii yaabbata amma motorii tan motora tan? دوبا. Duubaan kaatuu san, huddeellatuu san naa. وجواز الإرداف على الدابة. Daabbaa takka irratti huddeellatuun duubaan kaatuun ni gahaa jedhe. إذا كانت تطيق ذلك. Yoo ka san dandeettu taate, akkuma dandeettii isiiti, yoo ka nama lama dandeettu illee, saddeet dandeettu illee taate, akkasumaan ni danda'ama jechuudha. باب آداب السير. Naamusa deemsaatti dubbannaa jedhe, imaltuu. كده ديبه والنزول. Ammallee naamusa qubannaatti dubbannaa jedhe. Hin dhumanne, dhumatee achitti. Haya. والمبيت. Buluulleetti dubbannaa jedhe. والنوم في السفر. Imaltuu keessatti illee rafuutti dubbannaa jedhe. Baaba yoo qabattan riyaada hadiisni guddoo sirtu, baabuma ammoo guduunfaamne bira kutina. واستحباب السير. واستحبابي جالتما توتي دبنا ديمسي سرة جل هل كان ديمون والرفق بالدواب بيلدا اللي رفتو غرا لافو لال بيلدا يو غرا لافو لافو ومراعاة أما اللي تسو تدبنا جل مصلحتها بكا غاري زيتات أما اللي تسو بكا غاري زيتات وأمر من قصر في حقها أما اللي نما حق بيلدا كان كيسا قبابة أججو لك أبو كان ميديني بيلدا كانت قال كان كي ميدين فردا كان كي ميدين غانجي كي ميدين لون كي أججو جنما لا لي بيلدا كان اللي ربي سبحان شريعان تنك مين وجه نعم بالقيام بحقها بالقيام دابته بحقها كيسيتي وجواز الإرداف وجواز جتوني هديلتون اللي نقا جتون تبنا نقا يعني هاي مهديلتون على الدابة على الدابة جتون وايا بطن دابة بيلدا وايا بطن إذا كانت يجب آداب إذا كانت يروتات تطيق ذلك سنكدن ديتوتات يو كان ما لما سدين لي أبدا كدن ديتوتات أوريو في أبا بيكا بيلدي يجب جد ديوتات نما لما لي يا أبا نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إذا سافرتم يو إمالتو ديمتن جي يو إمالتو ديمتن في الخصب جيجو أما جي غنّا جي رمبونا جي غنّامي جيني غنّا جي أغن جيني غنّا بران أغن بديسي أغن بوني أغن غنّي أغن سدي أفور اختلف العلماء أنا وين أنا برسي ساري زلونا برسي تاني بران جي أغم كم سدي بونيو أرفاسانم غنيو هايا تونسني ما تكتب يرو غنا كيسو ديمتني جري يرو أما مرضي لين جرامي له وني بيلدان ديم يرو غنا يو ديمتن جري فأعطوا الإبل حظها قودا قالا كنا في جري ودوما ديمتني نمني غدان نم أباني سو غدان تري دور بيو بيلدان هوري بولچا يو ديمتا يو خراتي مرة نما ديمتن إسنما تو وني مرتني nama godaan dhoo wali bee kafee yoo achi qabdanii deebitan osoo godaan butat yoo godaan ture nama tuqan butatee hin dhoogan beeka bakka fedhatti illee uummata ajaa'ib horii goda ganda takkacha walitti hin dhiibne nama karaa deemu dhoowwan. فأعطوا الإبل قال كني جد حظها من الأرض إيه قودة سي دچين راكن دي بيجي إبل تو ديمار تامريات قد بوته ديچته بيرا كوتشي بك مرق عجائب لالته نعم إيه خصب قال وإذا سافرتم يو أمو إبل تو ديمتني في الجدب بونا جيني بونا جا كم رأيك؟ ها؟ جا كم رأيك؟ دعتني مسكرة بيجي تيم كذا جدا. آيه جيني بونا جا كم رأيك لديرو؟ آيا فأسرعوا مدة رأيك مدة أما جي قرآن ها؟ أريما داجي فأسرعوا عليها السير فأسرعوا عليها السير ديم تسير أريفة داجي يو بنتات مالي جناني يرون ديم تنجو وات دلّي كم دوبنتني وبادروا بها إسی سني أريفة داجي بونه هو تاتي أريفة داني جي وات دلّي كم دوكا خرج وبادروا بها نقيها نقيها جتون مخها مكو قراتني مكو انت بيك الدعاء هو العبادة مخ العبادة مخ العبادة. ايه Mukkuun sunoo da'iifa jedhe. Kanaafuu dhuka beel dhuka gaalaa kana ariifadha dhuttiin jintu. Aya. وإذا أسرتم Yoo deemtan jedhe. وإذا أرستم Yoo qubattanii فاجتنبوا الطريق. Laal, halkan yoo qubattan karaa irraa fagaadhaa jedhe. Halkan bosona keessa yoo deemtan, bosona keessa karaa irraa fagaattanii rafan jechuudha. Karaa kanan deema, halkan waan deemu jira beekaa. Karaa kana karaa waan halkan bineensota ajaa'ibaatu deemu jiru, waan ati hin beektu karaa irraa fagaadhaa jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Ariifadha. فإنها طرق الدواب. Uummanni keenya akkas karaa irra bulchaa jedhu. Karaa kana waan shari'aa beeku uummanni keenya tun shari'aa irra dhufeera. Naam. Maal jedhu? فإنها Isiin طرق الدواب. Karoolee waan lafarra deemuuti jedhe. Halkan beeku, osoo halkan sa'a 8tti lafti guyyee, waan ajaa'ibaa waan karaa kanarra deeman, waan ajaa'ibaa arganii. طرق الدواب, waan lafarra deemu, waan halkan ka deemu jiraa jedhe. Wal tareeffataa beekaa wanni ajaa'ibaa. ومأوى الهوام. Ammallee qubsuma bineensota didiqqaatii jedhe. Hawaamni karaa kana adaa halkan kan warra biraati gadi dhiibna jechuu warra sanii. بالليل. Halkan. Karaa Karaa olin magaddee tolmeeta. Irraa maxxakaa. Dikoraachi. Irraa karaa deemtu kan irraa gortee akkana gadi gara lagaa gadi buutu, gara tabbaa. Karaa bosonuma keessa fi bosonuma keessa utuu deeman karaa jiraa mire, bosona keessa achi gaggorta gara karaa irra. Maal gamma qundoo itti bareeda yaa. Itti maqu. Namni- Gadi maqutu bareeda karaa irra jechuudha. Namni gariin xiqqoo achi keessan sodaata gara karaa kana. Ha'a, afadaanii gadi irraa fagaatutu bareeda. Namni sodaatee bosona keessa gadi hin qoomne karaa irra siqaami saantu hama. Bineensi guyyaa karaa irraa fagaatee. Guyyaa laala, waraabessinuu guyyaa akki ta'u karaa irraa fagaatee akka dandeenye. Amma halkan ammoo karaa irraa goru. Naam. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jira. معنى Maanaani. أعطوا الإبل حظها Qooda isii ka jenne sani من الأرض. Dachii irra أي itti baana. ارفقوا بها. Isii laafaa jedhe Rasuulli alayhi salaam. Isii laafaa. Isii laafaa. في السير. Deemsa keessatti. لترعى. Akka dheedduuf jechuudha. Ni dheeddii beeke, ganna yoo ta'e. في حال سيرها. Osuma isiin deemtu irraa buutee, irraa yoo buute fincaansitee dheeddi jechuudha. Haaluma isiin deemtu keessatti. Qoyi, konkolaataa yoo oofanii motorri hin qabbaneessanii bakka irraa godhee xiqqoo haga deemu qofa malee, callisee asii hin dhaaban yoo deeme bakka geettu dhaqa, xiqqoo dhaabsiftee bishaan itti buustee akkas goota, sibiiluma kanaa beeku. Naam. وقوله Jechi نقيها. Niqihaa mukkuhaa ka jenne san, dhuka isii ka jenne suni. هو بكسر النون. هو inni بكسر النون, kasraa nuuniitti qaraane. وإسكان القاف. Qaafiin sukuna qaraane, warra qaraasaa jira jechuu isin qaraasaa. وبالياء المثناة. Yaa'aa qabdi, hagam qabdi? Yaa tuqaa kam qabdi? Alif maal qabdi? Rahmata rabbii qabdi, baa maal qabdi? Yaa ciftii hagam qabdi? وبالياء المثناة من تحت. Ee, yaa qabxii lama qabdu jalaa jedhe. وهو وهو inni مخ. Mukhu jedhe, dhuka. معناه Ma'anaan isaa أسرعوا بها. أسرعوا بها, isi sani ariifadhaa ka jedhe. حتى تصلوا المقصد. Haga keettanii hamila, bakka itti hamiltan, bakka itti hamilan qabaa miree namni. حتى يصلوا Haga gaayanitti. المقصد. Bakka hamilan san bakka yaadan. Maal jedhu? Haga itti geessaniif. قبل أن يذهب مخها. Osoo dhutti isii hin deemin. Osoo dhutti beelladaa bona yoo taate daddaftee dhuka isii dhaqqabdee gana halkaniin kaatee bakka hajaa geetta jechuudha. من نضك السير. Cinqii deemsaarraa. Cinqii deemsaarraa. Mashaqqaa deemsaarraa. Cinqii deemsaarraa. والتعريس. Qubatuuni halkan qubatu. النزول في الليل. Halkan qubannaa halkaniiti. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال Qaala ni jedhee. كان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم Ergamaan Rabbii ni ta'e. إذا كان في سفر. Yeroo argame imaltuu keessatti isaa kana yeroo imaltuu keessatti ta'e. فأرس بالليل. Yoo qubate jedhe halkan yoo qubate. Naam. اضطجع على يمينه. Iqtaja alaa yamiinihi ila laal yoo jalqaba ciisuu tan eessarra ciisan? Mirga irra ciisaa jedhe. Mirga isaa irra ciisa. وإذا عرس. Yeroo qubate. قبيل الصبح. Waa xiqqashoo subii hafuu ga'e. Qubeeli subii jechuun qabla maana qubeeli. Amma subiin dhiyaatu waa xiqqoo hafe. Yoo yeroo san qubate halkan sa'a 8 qubatuu fi sa'aatii 11 subiin ga'e qubatuun takkaare waa qubeela xiqqoo subiin dura yoo qubate. نصب ذراعه. Dhundhummee isaanii dhaabaa jedhe. Akkamitti dhaaban? Akkana dhaaba. Dhaabee kee maal godhe? Makaddaa yookaan boraatii godhan. Akkana dhundhummee dhaabee lafatti hin ciisaa beeka. ووضع رأسه. Mataa irra kaa'aa jedhe. على كفه. Shanacha isaa irra akkana kaa'e. Maaliif? Akka hirribni tarreen fida kaa. Nama hirriba akka ajaa'ibaa rafuu hedduutu akkasi ciisa moo nama of eeggataa ciisu akkasi ciisa? Akkasa ciisaa jira akki kaatee. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. قال العلماء. علماء inni jedhan al-ulamaa'u warasatul anbiyaa. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. إنما نصب ذراعه. Wanni inni dhundhummee isaa dhaabeef jedhe. Ciqilee akkana wanni dhaabeen maali? لئلا يستغرق في النوم. Akka hirribni keessa kutee yoo hirribni kute maali? Subiin hin dabartu. Kanaaf akka hirribni keessa hin kunneefi jedhe. Hin dabarsineef. فتفوت صلاة الصبح. Akka salaanni subiin kunneef yoo hirribni amma subii azaanni ga'ee yoo dhiyaate yoo ofirraa rafee hin kutaa mire. Kanaafuu akkana ciise hirribni kutuu ni beeka. Ufi eegaat akkana ciise jechuudha. Akkuma san qaamni haa hara baafatu. Naam. عن وقتها. Yeroo isii irraa. As-salaatu liwaqtihaa. أو عن أول وقتها. Shakkurraa yookaan awwa dura yeroo isii irraa. Ayyee. وعن أنس رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Naam. عليكم بالدلجة. عليكم بالدلجة. Deemsa booddee halkanii qabadhaa ya Rasuulli alayhi salaatu. Deemsa ka deemuu qabdan maali? عليكم بالدلجة آخر الليل. Deemsa booddee halkanii qabadhaa jedhe. فإن الأرض تطوى بالليل. Dachiin tun halkan ni maramtii jedhe. Halkan deemtanii beektanii abbaanis. Maali? Gabbaye. Halkan namni deemu osuman argine amna hagamii deeman waan ajaa'ibaa. Maali jennaan ijaan laaltee bakka dirri asii bakki ijji si amma guyyaa yoo deemtu ijji asii geessaa si argiti beektaa. Bakka fagoomi namatu achi gaha akkam tayyaa deemu halkan ammoo argitu halkan ni maramtii jedhee lafti tun dachiin tun. Kama biraan baate argite akkana. Kama biraan baate argite gaara fedhannee tan tun kuttee ceete yoo guyyaa taate ammoo achiin bayaa ijji si sodaatu akkam ta'u duba jettu deemu. Halkan ni maramtii jedhee dachiin tun. رواه أبو داود بإسناد حسن. Sananni hasani haa laa wanna alleetu hasan sananni wayya. الدلجة. Addulja, dulja ka jenne. سير في الليل. Akirullee deemsa halkaniitii jedhe isatu jaba booddee halkanii jechuu akkam eega gara sa'aatii 10 ta'e 8 7 gara achi bari'u dhiyaatsan jechuudha. Dura halkanii yoo jenne beektan galgalaa kana kan waari akkana. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال. Baadaatti dhalanne maal jedhe baadaatti dhalatteemi. Bakki abbaa kiyyaa baay'inaan halkan deema. Inni dura deema isaan. Sa'aatii kam deema isaan? Halkan deema. Galgalaami deemuun illee rakkoon qabu ammoo eega Xiqqoo raftee yoo lukkuu iyyee ka'e yoo deeman magaalaallee namni bu'aa tokko yoo magaalaa fagoo garuu sa'aatii 10 fa'aa kaanii deemanii hin dadhaban utuma deema itti bariiti gizee lafti bariitee uduu aduu oliin guyyaan illee bakka san gahan naa. Xiqqoo raftee deemte. Eh? Maal jedhe? Tamattama. Akka keessan yaa qaama zamana si keessa gubbaa fi nama jala qabatan kamiilaa baan. Kamiilaa baana. Fardaafuu farda fa'aa gaala fa'aa. Amma xayyaaraanuu maal filatan halkan. Konkolaataan biyya tana biyya keenya malee halkan. Eh? Bakri. Eh? Akkas waan ajaa'iba laale laaftu. Halkan sa'a 7. Gaariin illee hin oo'u konkolaataan goommaan hin oo'u faayidii qaba beekaa. Kophaa deemutu hin taane malee sila halkan deemaa bulan halkan guutuu halkan nama waliin. Kophaa deemutu hin taane malee. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال. Alabaan maali? يي سعد. Jeedala moo yayyi? جدل. Jeedalloo? يي. Aya. Zi'ibi jeedalli. Odaa yayyi. Oh, Taalabaan jeedal. Jeedalaa? Naam mee gabbaasaa laala. Naam haya. قال. Qaala ni jedhe. كان الناس إذا نزلوا. Kaana annaasu ilmi namaa ni ta'e izaa nazaluu yeroo qubatanii. منزلا. Qubsuma takka. تفرقوا في الشعاب. Haramfama keessa gargar faca'an. Laal achi dheessanii gargara bulan jechuudha. Karaa gaara keessa haramfama gaaraa keessa gargara faca'an. والأودية. Laggeen keessatti walirraa sissiqanii walirraa sissiquun tun faayidaa qabdi. فقال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe. إن تفرقكم في هذه الشعاب. Abboo gargar fagaatuun keessan kuni fi haadi shihaabi jechuun haramfama karaa gaara keessaa kan keessa gargar faca'uun keessani. والأودية. Laggeen kana keessa isin gargar fagaattanii faca'uun keessani. إنما ذلكم من الشيطان. Waan ajaa'ibaa sun sheexana irraa jedhe amma gara eeggaluu faayidaa qabaa beekaa. Isinummaan kunuu akkuma wal bira galtanii waan haganaa namni heddummaatee dhufee fi haguma isaa walitti siqanii galuu faayidaa qaba. Laal warri gargar fagaatu faayidaa qaba. Fakkeenyaaf utuu tokko paangaanii gale tokko shikshikirii gale kun ammoo korobaankii gale walitti dhuftanii gargar haatanii. Walitti siqanii wal bira qubatuun faayidaa guddaa qaba. Halkan gargar faca'uun kun sheexanaa jedhe. Silaa walitti siqee amma warri kun laal Sumaaleen nama tokkochaan Ameerikaattuu nama 5 6 man tokko jalqabtii jedhan. Saniif asii doolaara 2000 nama gargar. Man nama 5 illee galanii jiran. Keenya tokkochaan mana ajaa'ibaa godhatee tolfatee itti dhiyaatu nama tokko. Isaan nama 5 6 illee galanii jiran mana tokko. Ka kiraa kun kopha 2000 akkas kanfal yookiin na doolaara 100 kanfal. Walitti siquu wal gargar faca'uun kun sheexana irraa isinillee walitti siqaa wal jajjabeessaa. Aya. فلم ينزلوا بعد ذلك. Eega rasuulli akkas jedhe hin qubannee jedhe maal malee. منزلا. Qubsuma takka qubatanii hoo jechuun. إلا إن ضم بعضهم إلى بعض. Ila walitti siquu malee hin taane jedhe garii garii. Maal jechaa yoo san obboleeyyan wal gargaarti rakkoo takka walirraa ooftu yoo gargar faca'e hoo. Sheexanatu akkasitti taphata jechuudha. Yoo walitti siqee jedhe rakkoo walii arga namni. Yoo walitti siqee jedhe jiruu walii arga. Yoo walitti siqe ibaadaa waliillee oofan. Naam gargar faca'uun ammoo sheexaneera. رواه أبو داود بإسناد حسن. Hasanii jedhe sananni hasanii. Oromoo warri akka baadiyyaa kun horii wal baqata walirraa hin fagaatu. Amma waan akkas godhuuf beektaa warra baadiyaa miskiinummaa warra kaa'atti warra baadiyaa. Warra magaalaa kana ka borci illee baasee kun laala akkuma sana warra magaalaatti raammata ol yaadu warra baadiyaa. Katamaatti. Eh? Katamaatti irra olii. Ka magaalaa. Yaa ka magaalaa. Baadiyaan obboleeyyan waliin fedhan abbaa ilmi waliin fedhan goggoga naam. Gaaffii jira. Oh. Wabillahi tawfiiq.